sagantaa BBC Afaan Oromooti nu waliin tura. Akka moltan dhaggeeffattoota keenya kun sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo muddee 24 bara 2019 Shawaa Lixaa Aadaa Bargaatti manguddoon ganna 78 boqotan maaliif bakka awwaalchaa dhorkaman? Namni kun amantii kana hin hordofu waan ta'eef iddoo kanatti irree awwaalamuu hin danda'u jedhanii dhorkinaanuma wanti uluma isaati irratti awwaallee jecha. Dhaaba siyaasaa haaraa gamtaa dimokiraataa Oromoo maaltu adda taasisa? Gabaasa qabna. Qondaalli Abaaboo Kolonel Gammachuu Ayyaanaa har'a mana hidhaatti gadhiifamuu isaanii ilaalchisee dubbisneerra. Karaa tokko immoo piroosijeree dhimma mana murtiitu deemaa ture waan itti shakkamne sana. Kana gidduutti utuma namni quban qabaatiin waamanii dhuma baateessaa jedhamee akka baatu xalaa mana murtii irraa dhufeera jedha. Qopheessaan saganticha Hamza Huseen kan isiniif dhiyeessu Anzaal Alamtaa Addisaati. Nageenyi Eertiraa fi Itoophiyaa gidduu jiru ammallee guutuu miti jedhe dhaabbatni Celebrity Events. Hoogganaan dhaabbatichaa Obbo Abrahaam Gabralibaanus hariiroon dippiloomaasii biyyoota lameenii haara'e lammiileen walitti adeemuu eegalanis nageenyi bu'ee ammallee guutuu miti jedhan. Kanaafis jaarsolee biyyaa fi abbootii amantaa gara Eertiraatti erguun TPLF fi paartii biyya Eertiraa bulchaa jiru gidduutti araarri akka bu'uuf hojjechaa akka jiran Obbo Abrahaam himaniiru. Dimbaruu takaffata dimbaruu tazaggaa. Daangaan banamee ture deebi'ee cufameera. Uummanni biyyoota lameenii wal arguu jalqabanii ture. Kunis deebi'ee dhaabbateera. Daldallis qabbanaa'eera. Boombii fi fanjii lafa keessa jirus hin kaane. Waraanni Eertiraa fi Itoophiyaa daangaarra jirus hin kaane. Rakkoo kana furuuf qaamolee dhimmi isaa ilaallatu waliin erga mari'annee boodadha. Amma hojii kana kan eegalle. Karaa dhaaba Eertiraa bulchaa jiru hiqdaaf haga deebisaniif kennanutti hariiroo uummattoota gidduu uumuun uummata waliin mari'adhaa kan jedhu erga nutti himanii kan Itoophiyaatti waltajjiilee afur qopheessine. Amma immoo jaarsolii 20-30 ta'an gaazexeessitoota, atileetota, abbootii amantaa fi namoota beekamoo hawaasa keessaa bahan fudhannee Eertiraa deemuuf qophaa'aa jirra. Dilbata yookiin wixata Eertiraa deemnee guyyaa deebinee wal arginu beellama qabachuun gara Finfinneetti deebina. Sana booda jaarsummichaaf Eertiraatti deebinee achiis gara Tigraay dhaqna. Kanaan dura mootummaa Eertiraafis xalayaa barreessineerra waan ta'eef hariiroo gaarii qabna. Dhimma kana Dr. Abiy akka beekanii fi deeggaranii hojjetan gooneerra. Nuti TPLF yookiin hiqdaaf waan jaalannuuf osoo hin taane uummanni nagaa dheebote akka fayyadamuuf. Dhaabbatni Celebrity Events dhaabbata dhuunfaa mootummaas ta'ee dhaaba siyaasaa kamiyyuu waliin hidhata hin qabne akka ta'e Obbo Abrahaam himaniiru. Kaa'ittaanuutiin Obbo Jawaar Mohaammed kaafaa'uutti makamuuf gaaffii dhiyeeffatee fudhatama dhabee oduun jedhu marsaalee hawaasaa irratti odeeffamaa jiru sooba ta'u dura ta'an kaafaa'oo Piroofeesar Mararaa Guddinaa BBC'tti himan. Obbo Jawaar paartii kamitti makamuu akka fedhan waan beekan akka hin qabne simaniiru. Haga ammaattis Obbo Jawaar karaa ifa ta'een paartii keenyatti dabalamuuf gaaffiin dhiyeeffate hin jirus jedhan Piroofeesar Mararaan. Kaafaa'oon Abaaboo waliin gara qindoominaatti dhufuuf mariin eegalame garuu ittuma fufee jiraachuu himaniiru. Oduu biraatiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa gaggeessuuf ji'ootni wayita hafanitti dhaabni siyaasaa Oromiyaa keessatti dhaloota qophee irratti xiyyeeffatee socho'u moggaasa gamtaa dimokiraatawaa Oromoo yookaan Odaa jedhuun hundaa'eera. Hayyuu duree dhaaba haaraa kanaa ta'anii kan filataman kaadhimamaan PhD muummee konstitushinaal loo yuunivarsiitii Finfinnee kan ta'an barsiisaa Sulxaan Qaasim. Waayilikoo Galaanaa Balaay paartichi eenyuun akka hundaa'ee fi mul'ata akkamii akka qabu irratti gaafateera. Kan hundeessetiin hin jedhe Oromootumaa dhimmi sabaa yaachiseetiin hin jedhe anuma fa'a namootumaa waliin jiran irra caalan barsiisota yuunivarsiitii Oromiyaa keessa jiran adda addaatirraa kama bahanii adeemsi biyyattii tun keessattuu adeemsi saba keennaa dhimma siyaasaa hojii wal qabatee rakkoo keessa galaa waan jiruuf furmaata kaa'uufii qabnaa jenneetiin warra dhimmamne paartii kana ijaarre. Egaa dhaabbileen siyaasaa Oromiyaa keessa jiran hedduudhumadha. Kaayyoon dhaabbilee siyaasaa kanneen irraa adda ta'e qabdan isiniin qabsoo kanatti galchimaa inni. Jijjiirama amma dhufeetiin hin jedhe kana humna qeerrootu fide. Humni qeerroodhaa akka caaseffama siyaasaa qabaateetiin of danda'ee siyaasa biyyattii sana keessatti jaarmaa siyaasaa ta'eetiin akka hirmaatu ni seena. Kallattii saniin yoo ilaallu paartileen irra caalan isaanii hirmaannaa dargaggoota irratti hanqina qaban jenneetiin yaanna. Gama biraatiin nuti akka hayyootatitti akka qeerrootitti siyaasan biyyattii sanaa siyaasaa namoota jajjaboo muraasa irraa gara caaseffama siyaasaa siraakcharri ta'etti dhufuu qaba jenneetiin waan yaannuuf
kallatti saninga gafi ummatke na devi sudaf kundagale satane ummatke na ugamta bura balla kabu akkatawat gone kinin machi sudaf tan jarame kinin jenne wanti addan godu ga parti dalota kube jenne kinin ufiamna specifically daloni kenna kuni dalota yero amma kana gadan harka jirtu barotan kudu sagalta kamman kesa siyasan biyatti sana hala addatin sutwatin ture sane asin adem siyasan biyatti sana shiran wal shakkin wala daddatin kan tatameti ne ne bua gudda busu daddabe kana ke ta halatti ba udandenu daloni bilisa daloni haran kun perspective hara ila sahara kallati haran adem siyasa oromia tifi sobda socho su kabajenne tinin kallati sane kadema jor adem sirre jirta mal fakkata bordi flanno biya le satti bekamti argachu daf hal dure se rikayet inde hunda tumurane tinin dalme dafi yenno galfanne tinin jira derga galme dafi yenno galfanne tinin jen tin garaji alama bira dabarre tinin jira akka feerati tigga fila bulti afurtami shanke satti wan kabu process kode tumure tinin kenno kaba ture certificate be kamti haka uti a boarding filanno hartukanna artadani kaba itle devine tinga facha tinin jira gama biratin hala ummata tigabune tinin hasoksi sudan de nubirole hala tugana sudan de nufi de gersa barbachi sakan goda mudandaw talaya de gersa boarding filanno biyole serra argane tinin jira kan dagge fatajirtan saganta BBC afan oromo Nairobi rati sinif darba jiru da odwan gaggababo adunya ne sinitima filanno biyalessa barakuma lama fe kudalama chamsa ke sagagge suf qopinta sifama jiracho boardin filanno biyalessa Ethiopia BXM mesensi boardicha ad bizwark kata ta na FBC takahimanti bu fatalen galme filanno kuma shantama fe dibasagali fi matansi waraqale sagalelachu f olan qopa jiracho ibsaneru marin marin marsa sadafa heda harum sarati kartum tigegge famatur milkin tumuramu minister rebishan jalisi fi energy doctor engineer selashi baqalaiman gebsi kanandura yada bishan meter cubein bilona afrtama hagad ifamu bishan aswan metra ibatokko fi jata mission tigadi hinbu in jechun este turte gutum matti jijirte tisjedan imotarati wali hingalam neratti maria chufa majji sadeti fi sagal barkuma lama fi digdema finfineta kamaria tanisi manero Argentina ti ambassador Mexico namni turan oto hatani videon agarsisu argamnan ango gaddi soft alaya galfatan ambassador genna torba tami torba Ricardo Valero kanadura manaku sa tokko senani kitabu bufatani oso hinkafali yero bahan video agarsisu namoni heddun walef qodaniru odwan gaggababon kanne kan ittanutti haajenuti godina shawalita ana ada barga kesati manguddon umri tor wagga torbate misaddeti boqatan amanti waqefanna hordofature jedamun iddo awalcha orkaman ilmisani sirne sabdisa manni amanta orthodoxi gabriel kan ganda canco birrate iddo awalcha wanno dowatef oyru makenyeratti awallanne jeda hordoftosni amanta waqefanna qamne motuma iddo awalcha no dowate jechun komatu bulchinsi ana sanagaru gafina kasi no finiya ne jeda hamza husen dabla takafa jirata godina shawalita ana ada abarga gende canco birrate katuran manguddon genna torbatami saddeti obbo abdiisa insarmu sambata darbe boqotanille manni amanta orthodoxi gabrieli ka gende canco birrate hordofa manticamit yechun awala kadowan ilmi isani sirne sabdiisa nutimera kedame alkanke saati lamati kambokote namni kuna mantiga na inordo huanta yehi iddo kanatire awalamu indanda yudani ila wankana mosun orkinanuma akontu masate tawale jecha durata an walda waqeffattota godina shawalita obbo fayisa lamma iddo barsiisa waqeffanna fi awalcha irrededdebin bulchinsa ana gafannulle debin ergenne jedan kana turakko fides jedaniru akata irri yana ta yatri doktoro murato ko nde garun amanti to ko ulagan ta yagila walcha iddo karanna kenna mu fi kabanjer kama bulchinsa ana fi bulchinsa magala fi bulchinsa ganda bulchinsa lafa ga facha turre ala kan moti ka te marsa lama marsa jeddeni galcha turre furmata wara danne yoti katiana da barga ke samma galmashan kamna galmishanan kamna lafadunfa amanticha te do wajadis galmargatin jurum
Bulchan ana ada abarga obbo Mootii Gammada kanarratti akkas jedhu. Seensi waaqeffataa kun baay'inni isaa amma kana ganda kana keessa hin jiraadha. Lafti iddoo awwaalchaa nuu kennamuu qabaa kan jedhee gaafii nu gaafate hin jiru. Qaama amantii kamiifuu iddoon awwaalchaa kan kennamuufi qabu kun labsii irra taa'ee jira. Akkaataan labsiin jedhu sanii argachuudha mirga qabu. Qaleechuma dhageenye malee dursa wanni akkasii wanni gaafatamne waan hin jiraannes amma adeemsa keessatti mala barbaadanii kennamuun dirqama taa'ee jechuudha. Barreessaa fi qorataan seenaa Oromoo obbo Dirribii Damisee gaaffiin iddoo amantaa waaqeffannaa bara hundeeffama waldaa Maccaatuu Lamaa irraa eegalee gaafatamaa turullee dhiibbaa sirnaa biyyattii keessa tureen didamaa yoo naga'eera jedhan. Irra deddeebinee waldaa waaqeffataas dhaabuu bakka awwaalchaas gaafachuu bakka galmaas gaafachuu 2004 irraa calqabnee waldaa Maccaatuu Lamaa keessatti waldaa waaqeffataa ijaaramee baqaadallee fudhannee utuu ji'a lamaan guutin wanni isin hojjettan wanna tokkummaa Itoophiyaatiif hin tolleedha jedhanii harkatti cufanii dur bara durii bara Oromoon gadaa qabu bara Oromoon aangoo qabu Oromoon ujubatti awwaala lafatti awwaalu hin qabaa ujubatti awwaala ture akkuma kana ujuba jennee moggaafannee awwaala lafa nuu kennaa innee gaafannee dadhabnee haala kanaan jirra. Wayitaa ammaa kanatti Oromoon aadaa isaatti deebi'aa jira. Keessattuu dargaggoonni amantii abbaa keenyaa jechuun waaqeffannaatti deebi'aa wayita jiranitti rakkoon jiru xiyyeeffannaan itti kennamee hin furamu taanaan balaa baataa jedhan. Kan xumuraatiin qondaallee abaa'o koloneel Gammachuu Ayyaanaa hidhaa ji'oota 11 booda mana hidhaatii gadhiifaman. Koloneel Gammachuun miseensaa fi hoggansa abaa'o Eertiraarraatii gara biyyaatti galan keessaa tokko yoo ta'an duraan gorsaa leenjii fi bobbii waraana abaa'o ta'uun hojjechaa turan. Haala akkamiin akka gadhiifamanii fi turtii mana hidhaa isaanii irratti bilbilaan dubbiseera. Dhaabni mootummaa waliin haasa'aa ture. Mootummaa waliin gaafa jalqabaarraa jalqabanii agarroonaa dhimma kookof irratti hin ta'in hidhamaa siyaasaa hunda akkamitti akka furmaata argatu haasa'aa ture. Karaa tokko immoo piroosijeree dhimma mana murtiitu deemaa ture waan itti shakkamne sana. Kana gidduutti utumaa nanii quban qabaatiin waamanii dhuma baateettaa jedhamee akka baatu xalaa mana murtiirraa dhufeeraa jiran. Akkasitti tasumaan bahee jechuudha. Har'a moo yoom si hin dhaqqabe xalayaa? Amma waaree booda kana. Tole mee himanni itti himatamtan maal kan jedhu ture? Egaa inni waan aadeeffatamedha shoror keessaa jedhama waan hiika qabu guddaa miti. Kanaaf beellama ammoo haala akkamiitiin gadhiifamtanii wanti jedhame jira moo bilisa jedhamtani? Shoror keessaadhaan shakkamee hidhamee ture ajaja mana murtiitiin bahee ka jiru xalaannaa kenna. Beellamni qabameeru yookaan wabiin qabsiifames hin jiru jechuudha. Hin jiru warri nuti nama 20 bakka tokkotti ka himatamne namni 19 chitta feeraa ni qofaatu ture. Himanni keessan walma fakkaataadha? Bakka tokkotti garuu akkuma adda addaatti nu himatani garuu shoror keessuma hundu. Hidhamtani mee kanaaf haala mana hidhaa keessatti dabarsitan turtii keessan osoo nutti himtan? Baatii 11 ture. Baatii 11 kana keessa gaafan dura qabamu daqiiqaa 10 qofa qoraptoonni na dubbisanii kanaachi shoror keessaadhaan shakkamtenaan jechuu baatii 8 booda himannaan na ga'e. Waan himannaan nama ga'e sun egaa yeroo biraa sinitti himuu danda'a waan nama kofalsiisu. Garuu yeroo jedhame keessatti mirga qabdanitti fayyadamtanii sa'aatii mana murtiitti dhiyaachuu qabdanitti hin dhiyaanne jechuudha. Lakki waan akkasii bara Itoophiyaa keessa hin jiru. Isa gaafachuun isa amma yeroo isaa jiru miti hin turre hin jiru gara fuulduraatti illee akka laafaatti ta'uuf hin deemu. Yeroo sana mirga keessan haala jiruutiin mana murtiif ibsitanii ture osoo himanni isin irratti hin banamiin haga kana turu? Egaa wanni abukaatonni falmaa turanii nus ji'atti gaaf tokko dhaqaqnaa mana murtii ni himnaa. Waan kun keeziin akkasii kun nima ture miti hiree biyya kana keessa waan haaraa miti waan amala keessa amaluma biyya kanaati. Warri abukaatonni isin beeku warri mana murtii sun immoo beeka waan kana. Waan manni murtii hiikuu danda'us miti keeziinsa akka biraa waan ture. Mee haalli qabeensa mana hidhaa keessaa maal fakkaata? Qaallitti akka turtan dhageenye isa dur dhageessan yookaan beektan irraati waan haaraa ta'e yookaan fooyya'insa akkamiiti ture gama kunuunsaa fi eegumsa isiniif taasifamuu wal qabate? Baatii 8 waajjira poolisiin ture. Waajjira poolisii Finfinnee Achumaa Eekalaa Wiichinaa. Inni baay'ee badaadha. Bakkichi isa baay'ee dhiphaadha. Nyaati isaanii gaarii miti. Bakkitti qulqullaa'ani maal hunduu gaarii miti. Lafa kaaree meetirii 200 ta'u irrattidha. Namni 500 ol aduu fakkaammata. Inni baay'ee rakkisaadha. Garuu erga qilintoo dhufnee baatii 3 amma baatiin 3 darbee. Inni qilintoo haraasmentiin hin jiru. Bakkichi isaa jira. Manni isaa qulqulluudha. Bishaan rakkoon hin jiru. Dhuguma achitti rakkoon tokko yoo nurra ga'e hin jiru. Baay'ee bareedaadha. Ayyee tole amma kana booda
gara hojiitti itti fuftumoo gara kamitti xiyyeeffattu? Ani hojiin jaalladhu dhugaafan hojjetu dadhabeen beeku ammas hin dadhabu hojii kottan buufaa garuummoo waajjira dhaqee waan an gaggaafatu nan qabasu. Ani bari hoggansa adda arran turre miseensa adda bilisummaa Oromooti gorsaa leenjii fi bobbaa waraana bilisummaa Oromoon ture isa karaa nagaa fixamne Finfinnee dhumaa na qaban egaa bakkatti dhaabne na ramadu hin beekamu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya kan raadiyoo asumarratti xumurree jira. Qopheessaa saganticha Hamza Hosee waliin ta'uun kan isiniif dhiyeesse Anzaalaa Lamtaa Addisaati. Boru walitti deebi'a.